irratti jijjigee lubbuun dabalataa akka darbuutu gabaafame. Ajjechaa fi hidhaan murtiin qabne biyya Yaman keessatti lammiilee Itoophiyaa irra jireessi isaanii Oromoota ta'an irratti gaggeeffamuun kun isa duraatii miti. Biyya wal waraansa ganna hedduu lakkoofsiste Yaman keessatti baqattoonni qormaata cimaa qaamolee mootummaa fi garee Huutiin irratti gaggeeffamuunis kun isa duraatii miti. Daawwattoota keenya dhimma kanarratti baqataa Oromoo haleellaa san keessa ture garuu lubbuun hafetti bilbilaa nu faana tura. Halo? Halo, akkam jirtu nagaa baqattoota Oromoo haleellaa arraasan keessaa lubbuun hafan jenneeti sitti bilbilee mee waan ta'e san nutti himi. Ati biyya Yaman eessa jirtaa? Magaalaa tam jirtaa? Haleellaan kun mana hidhaa kam keessa osoo jirtaniiti kan isin irratti raawwatame? Hidhamtoota Oromoo haleellaan arraa irratti gaggeeffamee lubbuun namoota hedduu biratti dabre garuu lubbuun hafee jechuu dhageenyatti siif bilbilee mee mana hidhaa kam keessa turtan? Haleellaan sun akkamitti isin irratti raawwatame? Mana hidhaadhaa Jawaazza keessa turre. Jawaazza kam torbeen jedhamu keessa turre. Magaalaa tam? Magaalaa kana keessa magaalaa kana. Mee haleellaan kun akkamitti raawwatame? Yoom arra raawwatame? Sa'aatii meeqatti raawwatame? Eenyutu immoo haleellaa kana isin irratti raawwate? Yeroon sun sa'a ja'a yeroo gartee waareedhaa sa'a ja'a biyyee qadaa sana eegalamtee achirraa lolli yaa'iin sun daagaa sa'a saddeetti yaa'in dhaabbate yaa'iniitti akkasitti bakkaatti achirratti nama lafarraa arganii nuti namni lama kanneen achirra oriinee baafannee jechuu Mega Madura Chaka Babinetu, the Mandana Namida. Mee haleellaa saniin namoota meeqatu du'e? Ati qaama achi keessa turtee sababni isin irratti haleellaan sun raawwatameef maali? Nutti himee nama meeqa haga ammatti kan du'e? Namni gammatti kan du'e nama 455 harmeen lubbuun isaa qabaatee jirtu. Haleellaa sana eenyutu raawwate? Haala kana karaa godhe gaa uummatuma huutii kana karaa godhe akkatti nama kana qabduu danda'u uummatuma huutii kana itti darbanii nama sana lafa taa'ee karaa godhe uummatuma huutii kana. Isaantu isin hidhee isin harkaa qaba ture moo mootummaadha? Isaantu hidhee baaba mootummaa godhe galtee kan gaa'ummanni mata biyya qabatee kana nama Oromoo ta'e nama kuma shan nama kuma akkana walitti hidhaa jira mana daddaqatti nama kana walitti fuudhanii namni guutuun itti hidhaa jira. Mana tokko keessa mana tokko maqaan isaa lama keessatti nama 560 hidhamee jira. Warreen gartee bakka dandeettii biqilaa maallaqa buufatu hin qabne miskiina bakka achirratti walitti qabanii maallaqa maa hin buufannee yaa'anii akkasii nama kana hundumtuu namni guyyaa lama qoonqoo nyaatu dhiisee nuti miskiina asirraa maallaqa buufannaa yaa'anii bakka iyyaannaa galfatanii qoonqoo nyaata yaa'anii osoo sirrii nama turuu eegalee isaan keessa sirrii mana keessaa gabbee hulaa qollofee boombii darbanii keessatti bakka nama lafarraa bitanii nama du'aa kana boorriidhaan gagguuranii karaadha. Haleellaa kana kan raawwate poolisii tokko moo poolisoota hedduudha? Yeroo jalqabaa haleellaan kun yeroo raawwatu? Yeroo jalqabaa kan raawwate poolisoota magaalaa maalti dhiina marti namni darbanii duraanitti qollofanii alatti maal beena nama kana kan raawwate uummatuma san keessaa askaruma namoonni ta'e. Tole mee boombii meeqa kan isin irratti darbatame akka namicha keessa jirutti maal hordofaa turtan waan ta'ee himee? Waan achi keessa hordofaa turre nuti achi keessatti bakka siyaasa keessa baasii sadii fi danaa baasii lamaa fi danaa akkana achi keessa jirraa namni sun nama 560 wajjin jirra. San keessatti sababa gartee maallaqa buufadhaadhaa yaa'anii maallaqa hin qabne irratti bakkaatti ijoolleen guyyaa lama lagannaa qoonqoo dhaabbee akka isaan nu baasan Filistiin aattee ijoolleen guyyaa lama qoonqoo dhaabbee. Uummanni asbaroota mana keessa seenee qoonqoo maa jiddan jedhanii nama kana hundaan tumuu eegalanii boosota bakkaatti inni gayyuu. Tole itti fufi yaada kee. Akkasitti kanaaf bakka
nama kan lafa raafatu jirani amma kanitti namni kun sadatti faayidaa jiru sunuma jira bakka addi namni lama lubbuudhaan bakka inni jecha oriinii baafannee maanta nama bakka lubbuu keenya osoo tasaa jirra itti bakka maanta koonitti tasaa jira maanta amma nama dhibba shaniif jahatama naan jette haga ammatti akka quba qabdutti nama meeqa kan lubbuun hafee lubbuun jirtan namni agamatti hafee kan lubbuun jirani kun oo'ee baaka jabuun basuu jecha keessa namni sama daa'ee dhukkubaatu iddoo jira bakka nama kan adduraan daluu itti bakka itti nuti horiilee keessaa baafanne nama kudha darbamoo ka musheebaa haakima wajjin beeknee isaan majaanii keessatti majaan hojjetaa akkasitti bilkoosila dhaabanii jiranitti yaa'an akka qophaa faayinaa harbuun isaa bakka adii midhanii malee hin jiraanne harbuun isaa boorri jittira yaa'anii sunuuti bu'uura jechuudha kana mulitti madootu. Poolisoota haleellaa kana raawwatan irratti tarkaanfiin fudhatamee jira yookaan ammoo to'annoo jala oolfaman waan quba qabdanii isin. Waan quba qabnu fi mana dachii jirra mana dachii jirra guyyaa torban tajaajila isaa guyyaa dhukkubatti lubaan abdaan gabbaanan ol deebiin olaantaa ol lafanii bakkaatti waan takka irraa quba qabnu waan naala kana raawwatamu jiru. Mee isin nama meeqanii taatan hundi keessanuu lammiilee Itoophiyaati Oromoodha baay'inaan saba kamtutti heddummaata baqattoota ajjeefaman kana keessa. Baqattoota ajjeefaman keessa baqattoonni biraata kun jiru Oromoo qofaatu lammiin Itoophiyaadhaa qofa haa bakkaatti sirriitti lammiin Itoophiyaadhaa qofa malee lammiin biraa takka keessatti argamtu lammiin biraa takka jirtu. Warra amma ajjeefame keessa namni biraa tokkollee hin jiru Oromoo qofa naan jechaa jirtaa? Oromoo qofa lammiin biraa ajjeefamte jirtu Oromoo fi gatii warruma baara gabaa kana malee lammiin biraa jirtu Oromoo warri baara hin jiru tokko. Amma namoonni madaan hospitaala kamitti argaman? Hospitaala Mucee Baraskarii. Tole isin namoonni achi keessa turtan sun ati amma ji'a sadiin achi ture naan jettee warri si caalaa ture jira manidhaa san keessa? Sanjaya kemudian jadi badi jadi terkadang selagi sampai dia tidak katanya terah nama karena walid dia ni ukamnya ada di sini. Bapa kali malaga irabu dan karshi cuma terbatas ni kan malaga yang ini kan irabu dan ini bapa cuma rakyat ini bahasa itu baca kata daerah kacuran kawan kopi bela bela kana ya jadi bapa cuma tukupi jauh jembatan di Indonesia raya kota kesa. Isin mana ida tiba uf malaka bufachuuf immoo maallayni ergamu kamaali reefu waa'ee mallaqa haastee turte maallayni sun kamaal godhani achi isin baasuuf isin irraa fudhatamoo maal godhuuf? Maalin tu kaca kesan ubah ni maalin tu kasih muda batu ni kan kaca kesan ubah ni kamallaqa ni kamle tidak kata badi dia satu jadi dah kamali akan berkadang-kadang tu kan buri usun di mata kita tu dulu berkadang-kadang di waktu nak kembali nama karena laut makina kasih nama kembali. Dhimma kana dhaabbanni dhimma baqattoota UNHCR quba qaba yookaan dhaabbileen mirga namaatiif falman haala naannoo sanitti deemaa jiru gargaarsan wanni haga ammaan tanaa isin cinaa dhaabbatan jiranii ka dhaabbileen gargaarsaa? Dhaabbileen gargaarsaa takka jiru dhaabbileen gargaarsaa dhumatti jiru takka jirtu bakka qabanii dhuma maallaqa irraa buusu malee dhaabbileen gargaarsaa takka jiru cunqurfama guddaa nurra jiraatu. Mee dhaamsa kan kee maali akka baqattoota balaa kanarraa hafanitti? Akka baqattoonni kun balaa kanarraa hafan manni xiqqee bakka achuun ammaa kana nama kana kadiri mana lammii fi bakka ammaa kana yeroo mana keessi addunyatti lallaqiftanii addunyaa nama akka daftee formaatu na biddoo keessaa hara biyyaan gochuudhaaf faayidaa jiru sidaa keessaa yaasu haala jirus takka kaasanii hin deebisu waraqaa biyyaa kamiinii fi akkeessa jiraatu hunduu adamoo egaa mootummaan Itoophiyaa formaatu na bidduu kana mirkaanaa jiru uummata Oromoo keessa. Dolemee xumura irratti namoonni amma ajjeefaman jettu kun eessatti argaman reeffi isaanii moo awwaalama immoo maaltu ta'aa jira naannoo namoota ajjeefamanii waa'ee isaanii yoo dubbattu? Namoonni ajjeefamanii jiran kana keessa nama kana booriidhaan nama du'aa kana ibidda keessa karaadhaa booriin dhufeessa karaadhaa guyyaa duratti gagguura nama du'aa kana ulaa duratti gagguuranii kunis warra machaaraa warra mannamootirraa warra bakka ittiin mucasarraa kanarraa namni hedduu yaaddu namni haalaan kun agartee. Mee namoonni ajjeefaman Jakka furmaata ammaa kanaan keessatti addunyaatti kan liqqiftanii furmaanni yoo dhufu nuti halkan danaa kanaa waan nyaannee bulu hin qabnu baqattoonni Yaman keessa jirra.
Mee namoonni haleellan kun irratti raawwatee lubbuun dabarte kun yoo qaamana achi keessa turte waan ta'eef kana si gaafadha. Umriin isaanii hagamii hagam jidduu warra hin jiranii akka tilmaamsatti? Umriin isaanii nama amata 23, amata 24, amata 25, amata 15, amata 13 kan jiru jira. Magaalaa Sana'aa baqattoota Oromoo keessaa odeeffannoo naaf laatte sin galateeffadhaa baga Rabbi lubbuu si baasee jabaadhu ulfaadhu galatoomi. Hayyee hedduun dagadinaa nu dawwalaa nu gaafadhaa waan tasaa jiru sabbiyyaan akka amma dafee furmaata hojii barbaadna yaa kun dubbinne yoo bakkaattiin dhugaan kanumatti jettan kataadhaati malle biyyaadha. Tole ulfaadhu. Tole daawwattoota keenya mee amma hawaasa Oromoo keessaa haala kana hordofaa kan ture nama tokko irratti bilbilee odeeffannoo dabalataa irraa fudhannaa nu faana turaa jenna. Tole baqataa Oromoo biyya Yaman haleellaa arraasan quba qabda waan ta'eef mee waan dhalate nutti himi haleellaan kun magaalaa tam keessatti raawwatame akkasuma immoo haleellaa kana eenyutu raawwate? Haleellaan bakki raawwatamte magaalaa kanaa Jawaazaa bakka jedhamu keessatti. Eenyu kan raawwate? Haleellaan mana hidhaa guddaa Jawaazaa yookaan migireeshina jedhamu keessatti haleellaan geeffate. Hidhamtoota nama 500 ol duratti boombiidha kaa'amee ilaamaan sanaa namni dhumee jiru nama 200 ol ni ka'a. Gurbaan lubbuun hafe nama 545tu lubbuun du'e jee nutti hime kan lubbuun hafe nuun jee. Kan akka gabaasaaf bakka mana yaalaa hundarra deemnee qoralletti isaan Israa'elaan itti sanfiitee dandeenye qoranne. Nama 200 ol immoo wantumaa feetu nama 30 dhumee weechuu jirti. Mirkaniin immoo namni 200 akka mirkaniidhaan waan isa geenyee daggatti qabna. Kan gubbaadhaan hojjettoota ilmaan Oromoodhaa kan mana yaalaa qulqulleessanillee sanillee akka arraa sana isaa waan kana nagarreef mana yaalaa iddoo bakka sanirraa ittisaa oolanii. Mee haleellaan kun manni hidhaa Jawaazaata jettu kun bulchiinsa eenyu jalatti argama? Garee Huutiiti moo garee mootummaati? Mootummaan Saarlaa jalatti argama. Mootummaa garee Huutii jalatti argama. Magaalaa guddittii Yaman Sanaa keessatti. Haleellaan kun maaliif sababni haleellaan kun hidhamtoota irratti raawwatameef maali sababni isaa? Sababa kan qabu magaalaa keessaa namoota guuranii namoota torbee dabre kana guutuu nama guuruu jiranii erga guuranii nama kana walitti qaban booda birri maallaqa isaa kun 70 kafalaati baa jaariin achii baasanii baraa adan jaamtusee ittiraa magaalaa daangaa isaanii jaaritti sadii gannaqanii ijoolleen tun maallaqa qabnu waaqa kan qabnu jettee boonkoodisee jaanii. Onkordinaani sababa sanitti erga maallaqa qabne maal dhufuma sadii jechaa taatu ilaamaan kana sabni isaa mirkanii akka inni mirkaneessin dandeenyu haa keessa akka isaan deemu ni mirkaneessi. Baqattoonni kun baay'inaan meeqa ta'anii irra jireessi isaanii Oromoodha moo lammiileen saboonni biraatis keessatti argaman? Wanni baay'ee nama gaddisiisu kana kanuma jiru saba kan ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromoo malee sabni keessa jiru hatta sablammoota biyya biraallee qabatti kan isaa baatanii bakka irratti lafa kaa'anii fuuldura geessuun oomisha bakka jedhamu nama 500 fi wayii keessa jira. Tole mee haga amma namoonni ajjeefaman reeffi isaanii awwaalame moo haala maalirra jira maaltu ta'a gara? Kabiraa magaalaa magaalaa jirturre amma eegalamee ture boodarree achitti isaanii guuruu deemu. Shaman bu'aanii iyyuudhaan akkamitti dabarta faraa adan. Mee namoonni ajjeefaman amma awwaalaman moo maalirra jira reeffi isaanii? Reeffa isaanii turu kan nu reeffumaa nu barsiisu jedhanii baramma amma sana miila dhaabbatu kana waajjira mana yaalaa keessatti gurguraatu dhaabbachuu jira. Namoonni lubbuun hafan ijaan argite qabdaati dubbistee maal isinitti himan? Namoonni lubbuun kan nuti kookoo illee keenyanii sumni aaraa kan facaasanii sumni aaraa akka facaasanii saboo ta'uu nu beekinu. Muka ta'u qofa nageenya jaan ni jira ijoolleen ammaa kana barbaachisaa ta'ellee nama ammaa kana lubbuun baafatanii warri mana yaalaa irraa xiqqoo yaa'ee isaanii maayii deemu baafatee beenu jira beeka. Tole baqataa Oromoo biyya Yaman odeeffannoo keetiif sin galateeffadhaa ulfadhu.
Tolega daawwattoota keenya turtiin baqataa Oromoo haleellaa irraasan irraa lubbuun hafee waliin geggeessine sangammaa daawwattan ture egaa haala dhalatee kanarratti dabalataan odeeffannoo hordofnee kan isin biraan geenyu ta'an